gara biraa inni lammataa maali? Qabiyyee dubbii kanaati jedhee kanan as keessaa laalu tokko araara Waaqayyoon ilmoo namaa karaa du'a Addaamiin dhufe. Du'a cubbuu Addaamii fi waan ilmoo namaa afuuran du'a namaa dhufe kana araara Waaqayyoon godhe barsiisa ergaan warra Qolaasiyees kun. Reconciliation yookaan araaramu Kiristoos ofitti nu araarseedha, Waaqatti nu araarseedha. Boqonnaa tokko lakkoofsa 20 haga lakkoofsa 23 gaafa laaltani Waaqayyo wanta hundumaa karaa isaa ofitti araarse. Waaqayyo waa hundumayyuu karaa isaa ofitti araarse. Dhiiga Kiristoos isa fannoo irratti dhangala'een lafarratti waaqarratti nagaa buuseera. Kanaaf maal buuseera? Nagaa buuseera. Araara buuseera. Waaqayyoo fi nama gidduutti maaliif ilmoon namaa baraan Waaqayyo wajjin araaramuu haalitti dandeessu hin turre. Maaliif namni Addaam irraa dhalatu hundumtuu cubbuu baatee dhalata waan ta'eef Waaqayyo fuulduratti dhiyaatee aarsaa ta'ee Waaqayyo gammachiisee Waaqayyo biratti fudhatama argatee araara Waaqayyotti fiduu kan danda'u namni hin turre. Kanaaf ilmi Waaqayyo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos foon uffatee lafa kanarratti fannoo irratti ol ba'ee kan nu du'e. Kana wangeelli, kana jireenyi, kana abdiin, kana nageenyi guddaan nama amanu tokkoofi. Kanaaf har'allee namni araara barbaadu jiraati. Maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin fayyuu namni barbaadu. Kara gooftaa keenya Yesuus Kiristoos nama araara cubbamaa ta'uu beekee araara argachuu namni barbaadu. Waaqayyotti araaramuu namni barbaadu. Amantaan eessa jira? Fayyiin eessa jira? Waaqni eessa jira? Dhugaan eessa jira? Jireenyi bara baraa eessa jira? Nama jedhee yaadu hundumaafuu araarri karaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin jira. Ergaa Qolaasiyees boqonnaa tokko lakkoofsa 20-23 ilaala. Akkuma nama isin dubbise araarri karaa gooftaa keenya ofitti nu araarse, ofitti nu fayyise, ofitti Waaqa wajjin nu araarse, Waaqa dhiiga isaa dhangala'ee nu araarse. Kanaaf araara nu ta'e. Kanaaf boqonnaa macaafni Qolaasiyees kun qabiyyeen isaa tokko kana barsiisa. Inni gara biraa baraaramuu barsiisa. Redemption isa jedhamu kana baraaramuu maalirraa baraaramne? Du'a bara baraatti irraa baraaramne, cubbuu bara baraatti irraa baraaramne, daba bara baraatti irraa baraaramne, ilmoo seexanaa ta'u irraa baraaramne gara Waaqayyootti dhufne. Waaqayyo ijoollee isaa nu godhe ulfinni isaaf haa ta'u. Boqonnaa tokko lakkoofsa 13 gaafa argitan inni aboo dukkanaa jalaa nu baase, aboo dukkanaa jalaa nu baase, gara mootummaa ilma isaa jaalatamaattis nu dabarse. Aboo maali jalaa nu baase? Aboo dukkanaa jalaa nu baase. Ulfinni Waaqayyoof haa ta'u. Har'a gaafa teenyee of laallu, gaafa teenyee of gaafannu, waanuma ofii fayyine, waanuma ofiif gaarummaa keenya hin fayyine, waan of fayyine, waan of fayyifne, waan nama beekaa taane, fakkaannee nama hunduratti mul'isuu barbaanna. Waaqayyoon kana nuuf haa dhiisu dhugaa dubbachuudhaaf. Maaliif? Inni aboo dukkanaa jalaa isatu nu baase, isatu gara gaarummaatti nu fide, mootummaa jaalatamaa kanatti isatu nu fide. Waldaa kiristaanatti eenyu nu fide? Namatu nu fide. Of course namatu wangeela nutti mee karaa wangeelatiin dhufne inni gaafii hin qabu. Garuu kana kan godhe Waaqayyo Kiristoosi isatu nu baraare, isatu redeemed nu godhe. Ulfinni isaaf haa ta'u. Kanaaf warra Qolaasiyees kanatti isin warra Qolaasiyees dhaggeeffadhaa. Waaqni Kiristoosi araarri karaa Kiristoos ni dhufe. Isin warra Giriikii ta'a, warra Yihudaa ta'a, araarri karaa Kiristoos ni dhufe. Baraaramuun karaa Kiristoos ni dhufe. Dukkanarraa gara ifaatti darbuun karaa Kiristoos ni dhufe. Kanaaf isin warra Israa'el, isin warri Giriik kana dhaggeeffadhaa, kanaan fayyaa, kanaan jabaadhaa isaan jedhe isaanitti dubbata. Ulfinni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf warri Israa'el kuni yeroo hundayyuu akkuma kanaan dura dubbachaa turre aadaadhaa fi waan beekaniin duubatti deddeebi'utu ture. Har'allee rakkoon jiru kana. Maali Waaqayyootu fayyina kenna? Maali Waaqayyootu karaa Kiristoos nama araarsa? Kiristoos kana Waaqa godhanii amanuu rakkina jira. Atinki kun warra Israa'el duwwaa bira natti fakkaatu. Namumti amanee jiru iyyuu waa'ee Kiristoos akkuma dura dubbachaa ture amanee hubatee waa'ee Kiristoos kana dhiiga gooftaa keenya Yesuus Kiristoos fayyuusaa kana hin rakkata hubachuudhaan namni baay'een. Hookan hin shakka karaa adda addaatiin. Shakkii kana Waaqayyo nurraa haa ifatu, Waaqayyo nurraa haa kaasu dhugaa dubbachuudhaaf. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos fayyina nu ta'e maali Waaqa waan ta'eef, araara nu ta'e maaliif hin danda'a waan ta'eef, Waaqayyoon redeemed nu godhe maaliif nu baraaruu danda'a waan ta'eef ulfinni isaaf haa ta'u.
Inni gara biraas keessatti kan ka'ee jiru macaafa Qolaasiyas kana keessatti filatamuutu ka'ee jira. Filatamuu boqonnaa 3:12 gaafa argitanii isin warra foo'aman warra Waaqayyoof qulqullaan warra jaalatamaas erga taatanii araara gara keessan dhufe garraamummaa gadi of deebisuu garraamummaa obsaaf fedha keessan jiraadhaa obsa kana keessa jiraadhaa jedha. Kanaaf warra filatamaadha isin warra fo'amtanidha. Filatamuun jechuun afaan Oromootiin warra fo'amtan Waaqayyootu nu fo'ate ulfinni isaa haa ta'u. Yeroo baay'ee waanuma ofii fayyine goonee of ilaalla. Warri Israa'el kun bara san rakkachaa turan jedhee yaada. Nu warra Waaqa beeknudha. Warri Waaqa beeknudha. Warri Yihudaa keessattuu warri Giriik gaafa dhufan waldaa keessatti gaafa wal argan isin warra Waaqa hin beekne eessaa dhuftan? Isin warra Waaqatti hin bulle warra Waaqa hin beekne jedhanii waa wallaalan fakkaata. Garuu Waaqayyootu isin fo'ate. Israa'el keessaa Waaqayyo isin fo'ate. Giriik irraa Waaqa isin fo'ate. Oromoo irraa Waaqa isin fo'ate. Saba barbaaddan irraa saba dhiiraa haa ta'u dubartii haa ta'u adii haa ta'u gurraacha Waaqayyootu isin fo'ate. Nama isin godhe jireenya isinii kenne. Kuni fayyina Waaqayyoon kenne gara mootummaa isaatti isatu isin fide. Garraamummaa isaatti isatu isin fide. Yaa saba Waaqayyoo fo'amuun Waaqayyo irraa garraamummaa Waaqayyootirraa kan ta'edha. Of course fo'annaa Waaqayyoon nu kenne kana fudhannee fayyuun hojii keenya. Macaafa yeroo biraatti deebinee dubbanna. Fo'amuun kun fedhii namaatii ala amanuu namaatii ala akkanumatti Waaqayyoon akka meeshaa yookaan akka roobootii Waaqayyoon godhe jechuun miti. Waaqayyo wangeela gooftaa keenyaa dhageenye amannee fayyine. Kana kan godhe garuu Waaqayyo ulfinni isaa haa ta'u. Amantaallee kan nu kenne akka macaafa qulqulluutti gooftaa keenya ulfinni isaa haa ta'u. Kanaaf isa fuulduratti gad of deebiftanii jedha. Gad of deebisuu kana rakkachaa tura warri Yihudaa kun warri Giriik kun gad of deebiftanii garraamummaadhaan waliin dhageessanii waliin dhaabattanii waldaa kiristaanaa keessa akkaataatti jiraattan beekaa. Akkaataa kanaan dhaabadhaa. Akkaataa kanaan wal jabeessa. Akkaataa kanaan walii kadhadhaa. Akkaataa kanaan Waaqayyo fuulduratti gad of deebisaa. Maaliif Waaqayyooti si fo'ate? Waaqayyooti ijoollee isaa si godhe. Waaqayyooti ilmoo isaa isin godhe. Gaarummaa keessaniin kan ta'e miti. Kanaaf isin warri Waaqa fo'amtan warra Waaqayyoof qulqullooftan eenyutu nama qulqulleessuu danda'a? Nuti of qulqulleessuu danda'a moo? Namoonni qulqulleessuu danda'a moo? Mootummaan qulqulleessuu danda'a moo? Sanyii keessa dhufne nu qulqulleessu yeroo tokko namni akkaataan itti yaadnu mataan isaa rakkoo qaba. Eenyutu of qulqulleessuu danda'a? Waan nu goonu nu qulqulleessaa? Sanuu cubbuu addaamirra. Even haala keessa jirru irratti Waaqayyootu nu qulqulleessa. Kanaaf inni Kiristoos har'ayyuu nu barbaachisa. Ittiin fayyinee ittiin jireenya bara baraa argachuu otoo hin ta'in har'ayyuu cubbuu keessa jiru. Har'ayyuu dogoggora dadhabina keessa baanu keessatti qulqullina keenyaaf dhaabachuu keenyatu Waaqa fuulduratti fudhatama argata otoo hin ta'in qulqullina garaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos dhiiga isaa dhangala'een qulqulloofne. Kanaaf dhiigni gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos cubbuu hundumarraa nama qulqulleessaa hin jiru macaafni qulqulluun ergaa Yohaannis keessatti. So kanaaf qulqullaa'uu mataa isaa karaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos ta'e. Jaalatamtoota isin nama jaalatamaa kan nu taasisa nama jibbamtoota turre. Eenyutu nu jaalata ture? Maatii keessatti even namoonni akkaataan itti wal jaalatan wal caalummaa qabu. Garuu jaalala isaa unconditional ta'e jaalala isaa daangaa hin qabne kan nu jaalate jaalatamtoota kan nu jedhe maqaa jaalatamaatiin kan nu waame nama dabdoota nama jibbamtoota nama dhiibamtoota nama abdii hin qabne tokko jaalatamaadha qulqullaadha fo'amaadha kottaa gara koo jedhee Waaqayyo kan nu waame ulfinni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ifaata. Isin immoo gad of deebisaa garraamummaadhaan obsaan Waaqayyo fuulduratti jiraadhaa. Boqonnaa 3:12 kana bal'inaan yeroo biraatti deebinee haasa'u. Kanaaf Waaqayyotu nu filate kaayyoo qaba filannoo Waaqayyoon itti nu filate kaayyoo qaba galma qaba hojii qaba waa Waaqayyoon nu filateef qaba akka hojjennu akka itti deemu Waaqayyoon hojii nu kennuudhaaf ergaa nu kennuudhaaf tajaajila nu kennuudhaaf ilmoo isaa goonee ilmoo isaa nu godhee isa fuulduratti eebban akka gadi baanu Waaqayyoon kanaaf kana godhu ulfinni gooftaa keenya haa ta'u. Kanaaf Waaqayyo fuulduratti waa'ee kanaa gaafa fo'amuun keenya kuni dogoggoraan namoonni hin hubatu karaa adda addaatiin har'a. Waaqayyotu nu fo'ate gaafa jennu waa hundumaa Waaqayyotu fidheenu robootiidha. Roboot yookaan immoo meeshaadha jechuu akka hin taane. Waaqayyo akka ergaa yookaan wangeela Yohaannis boqonnaa tokkorraa arginu amannee ilmoo Waaqayyo mucaa Waaqayyo ta'uu keenya fudhachuudhaan fayyada.
gara biraatiin garuu waaqayyotu nu nu fo'ate. Lamaan kun wangeela keenya keessa jira. Yeroo biraa bal'inaan deebinee dubbii kana sirriitti ilaalla. Garuu kun dubbii guddaadha wangeela keessatti. Kana haaluun, kana ganuun, kana xiqqeessanii ilaaluun wangeela keenya gooftaa Yesuus Kiristoos mataa isaa ganuu akka ta'e hubachuun baay'ee barbaachisaa ta'a. Namoonni yeroo adda addaa kanaaf har'a of fayyisuun, of qulqulleessuun, nama gaarii ta'anii nama fuulduratti waldaa ta'anii waldaa adda addaatu jira. Yookaan maqaa waldaatiin kan dhaabatan. Isaantu qulqulleessaa, isaantu nama luba tokko qulqulleessaa, luba tokko waaqa kadhataa, tokkotu waan adda addaa fida. Achirraa kan dhufe har'a seenaa waldaa keenyaa yookaan seenaa evangelikaal warra jedhamu keessattuu rakkoon har'a jiru namatu nu qulqulleessuu barbaada. Namatu nu kadhachuu barbaada. Namatu nu fo'achuu barbaada. Namatu nama waaqaa ta'ee waaqa nu gidduutti araara fiduu barbaada. Warra waldaa bulchantu jiru. Warra tajaajilantu jiru. Warra nu barsiisantu jiru. Kun gaafiin qabu waaqayyotu kaayee waan ta'e sirriidha. Garuu akka namaatti isaan akka waaqatti miti. Nu ijoollee waaqayyooti. Nu kadhannee waaqa biratti dhageeffatama qabna. Nu waaqa biratti waaqayyoon karaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin nu beeka. Akkaataa kana yaaduun baay'ee barbaachisaa ta'a. Kanaaf fo'amuun keenya dubbii guddaadha. Waaqayyoon jireenya keenya keessatti dubbiin kaa'e tokko. Ergaa Qolaasiyaas kana keessa dubbiin jiru inni guddaan tokko kana yeroo biraatti deebinee haasa'u. Inni gara biraa dhiifama argatamuudha. Forgiveness kan jedhamu dhiifatama argachuu. Dubbii guddaadha kunis wangeela keessatti boqonnaa 3:13 gaafa ilaaltanii dhiifama argachuu keenya dhiifatama argattanis warri Qolaasiyaas, warri Yihuudaa, warri Giriik, Jeentaayil warri jedhamtan, warri Yihuudaa warri ofiin jettan, warra beekna warri jettan waaqan beektanii garuu waaqayyo karaa waaqayyootiin dhiifamni isinii godhameera. Amma yeroo waa'ee araaraa haasofnu araarri waan gara biraati. Dhiifama argachuu waan gara biraati. Dubbiin isaa hundumtuu gara tokkotti deema. Garuu bifa qaba. Akeeka qaba. Haala qaba. Dhiifama argachuu fi araara argachuun waliin deema. Garuu tokkoon isaa tokko bakka bu'uu hin danda'u. Dhiifama argachuuf karaa araaratti deemna. Araarri dhiifama argachuudhaaf peejii yookaan yaada gara biraa ta'ee dhufa. Kanaaf waaqayyoon boqonnaa 3:13 irratti waliif danda'aa jedha. Waliif danda'aa yeroo fakkeenya fudhatu kiristaanota warra achi turan wal danda'uu rakkoo ture jechuudha barasa. Warra Yihuudaa warra Giriikootaa kana gidduu waliif danda'uu rakkina ture. Kanaaf maal jedha waliif danda'aa namni tokko isin yoo komate waliif dhiisaa. Namni tokko isin komate waliif dhiisaa. Gooftaan akkuma isiniif dhiise isinis immoo waliif dhiisaa. Dubbii guddaadha kunis. Waldaa waliif dhiisa waliif danda'an kun amma waldaa kiristaanaa keessatti hambara Qolaasiyaas wal danda'aa jirra bara kana. Wal danda'uun jira. Waliif dhiisuun jira. Waliif kadhachuun jira. Dubbiin isaa dubbii guddaadha kun mataan isaa. Dhiifamni hin jiru waldaa kiristaanaa keessa. Ani tootaliin jiru jechaa hin jiru. Waldaan kiristaanaa keessatti rakkina jira, hir'ina jira jechuu kooti. Waldaan dhiifama guddaadhaan, galata guddaadhaan, walii danda'uu guddaan jirtu waldaa baay'eetu jira. Ulfinni waaqayyoof haa ta'u waldoota kana waa'ee amantoota kana. Garuu wal danda'uun har'a rakkoo guddaadha waldaa kiristaanaa keessatti. Lolatu baay'ate, wal salphisuu baay'ate. Faallaa kana kan ta'e wal danda'u otoo hin ta'in wal danda'uu dhiisu, wal salphisu, wal gahii irratti, haasaa irratti, sababa kadhannaati wal salphisu, uf duuba deebi'anii hamii namaatiin wal xureessu, karaa adda addaatiin wal cabsu, wal xiqqeessu. Faallaa kanaati. Faallaa waaqayyoon dubbatu kanaati. Wal danda'a, waliif danda'a otoo hin ta'in wal dadhabaa jirra bara kana. Waaqayyoon kanaaf dhiifama nuuf haa godhu. Nu haa fayyisu gooftaan. Namni tokko komate waliif haa dhiisu. Har'a wal komatee walii dhiisuudhaaf rakkina guddaa keessa jira. Wal komannee walii dhiifna otoo hin ta'in wal balleessutti deema. Yookaan waldaa keessaa wal baasuutu jira, waldaa qooduutu jira, waldaa kiristaanaa keessatti wal caccabsuutu jira, feelooshipii kiristaanaa keessatti walii dhiisuun, komii walii dhiisu. Maaliif kuni waaqayyoon cubbuu keenya saddaamin jireenya bara baraa keessa nu galchee yookaan immoo du'a bara baraa karaa addaamin dhufe keessaa nu baase karaa mootummaa isaatti nu galche kuni dhiifama guddaa nu kenna. Waan waaqayyoon isa dhiifama guddaadha. Cubbuun karaa addaamin dhufe. Lubbuu karaa addaamin du'aa miti cubbuun nu keessa jiraachaa turre. Cubbuun ammayyuu keessa jiraannu inni guddaadha. Nu har'a akkuma gooftaan keenya Kiristoos dubbate ija keenya keessaa gindii guddaatu jira. Garuu cubbuu namaa argina.
iyyan kee cubbuu namaa buleessa kee buleettii kee akka argu gindii yookaan cubbuu guddaa ija kee keessa jiru argi isa of keessaa gaafa baafte cubbuu buleeyyan keetii argita jedha wangeelli. Maaliif kana ta'a? Walii dhiisuun hin jiru har'a bara kana. Wal balleessuu, wal cabsuu, karaarraa wal jallisuu, wal komachuu, komiidhaan wal himachuu, abalatu na cabse jechuu, abalatu akkas na godhe jechuu isatu baay'ateera tokkummaa kiristaanaa. Kun immoo maal fidaa? Jireenya waaqayyoon yookaan dhiifamni waaqayyoon nu kenne kuni namatti akka hin dabarsine nu godha. Argitanii? Waaqayyoon dhiifama nu godhe. Waldaa Qolaasiyaas kanaaf dhiifama godhe waaqayyoon. Warri Yihuudaa warri Giriik kun akka dhiifama wallaala waaqayyoon barbaada. Har'allee dhiifama arganne taanaan akka nama dhiifama argateetti namootatti dhiifama dabarsuu qabna. Waliif danda'uu qabna. Waaqayyotu nu danda'e. Danda'aa waaqayyo. Waaqni nu danda'e. Cubbuu keenya waaqayyoo meeqa danda'ee jira har'ayyo. Dadhabina keenya meeqa danda'ee jira har'a waaqayyo. Akka danda'ina waaqayyoof akka dhiifama waaqayyo malee handurii miti amma jiraachuu hin dandeenyu dhugaa dubbachuudha. Waaqayyo waa meeqa nu dhiise. Waaqayyo waa meeqa nu danda'e. Waaqayyo waa meeqa keessa nu dabarse. Waaqayyo har'ayyo waa meeqa keessatti danda'a meeqa nu baateera. Danda'ina waaqayyootu baay'ee na ajaa'iba. Waaqayyo waa meeqa danda'a. Cubbuu nama meeqa, rakkina nama meeqa, daba nama meeqa, hawaldaa keessatti, fellowship keessatti, addunyaa kana keessatti godhamu hunduma danda'ee waaqayyoon baatee nu jiraachisa. Ulfinni isaaf haa ta'u. Kanaaf isa xiqqaa walii danda'uu dadhabna mamma. Waldaa keessatti ta'uu danda'a. Fuudhaaf heeruma keenya, meereejii keenya keessatti ta'uu danda'a. Ollaatti ta'uu danda'a. Community keessatti ta'uu danda'a. Waliif dhiisuu dadhabna bara kana. Waaqayyoon asirraa nu haa fayyisu. Ulfinni waaqayyoof haa ta'u. Waaqayyoon kanarraa nu haa fayyisu. Yeroo asirraa fayyine namaafillee fayyina ta'a. Nama dhiifama argatetu dhiifama namaa kenna. Nuuf dhiifama arganneerra. Dhiifama kana namatti hin dabarsitu taanaan dhiifama argachuu keenya iyyuu maaliin beennaa? Nama fayyina argatetu fayyina namatti hima. Fayyina namatti dabarsa. Fayyina namaa lallaba. Fayyuu keenya hoon beekin maal namatti dabarsinaa? Maal namatti lallabnaa? Fo'amneerraa fo'amuu hoon beekini maal namatti lallabnaa? Maal namatti himnaa? Waaqayyotu araara nu kenne nama araarametu nama araarsa. Har'a bara kana araarri akkuma dura dubbachaa ture araara waaqayyo wajjin arganne nama araarsina. Waldaa araarsina. Har'a nama araaraa miti yeroo baay'ee. Nama gidduutti araara buusuu, tasgabbii uumuu, nageenya uumuu, walii danda'uu fiduu, ilmoo waaqaa ta'u walitti mootoo hin ta'in dubbii walitti jabeessu. Rakkina walitti jabeessu. Kana yeroo jennu yeroo tokko tokko faallaan kanaa maali? Waa hundumaa walii dhiisuu yeroo jennu wani tokko akkuma ta'etti akka ta'etti otoo hin ta'in akka hin jirretti fudhachuu.